Yooyyaa yookiin ashamaa, akkam jirtan harka fuunni dhaggeeffattoota ilmaan Oromoo qaqqaalii? Amma oduu galgala kanaa isin dhageessisnaa, nu hordofaa isin jenna. Mirga namoomaa naannolee Oromiyaa fi Amaaraa keessatti raawwatame jedhe ilaalchisee gabaasni Caamsaa darbe baase dogoggoraa jechuun dhiifama gaafateera jedhanii kan miidiyaaleen Itoophiyaa gabaasan dogoggora ta'uu dhaabbatichi beeksiseera. Qorataan mirga namoomaa Amnesty International ka Baha Afrikaa Fissahaa Taklee dhaabbatichi dhiifama gaafachuun dhugaa ta'uu himanii dhimma dhiifama gaafataniif akkanaan ibsu. ባለፈው አርብ ነበር የወጣው ቪዲዮ ነው። ሶሻል ሚዲያ ላይ የተለቀቀ ነው። Jimaata darbee ture kan ba'e viidiyoodha. Twitter irratti ture kan gadhiifame. Dhimmi isaa ajjeechaa Hacaaluu Waxabajjii 23 booda waa'ee namoota hidhamanii, waa'ee walitti bu'iinsa uumamee tureeti. Viidiyoon sun adeemsa keessotti qabnu osoo hin eegin ture kan gadhiifame. Ulaagaa keessa darbuu qabu osoo hin guutiin dogoggoraan gadhiifame. Saniif jennee haqnee dhiifamas gaafannee jirra. Dhimmi dhiifamni gaafatameef gabaasa Caamsaa darbeen kan wal argu miti ka jedhan obbo Fissahaan, miidiyaaleen Itoophiyaa akkasaniin gabaasuun sirrii miti jedhu. አይ፣ ከሱ ጋር የሚገናኝ ነገር የለውም። ቅድም Lakki, gabaasa Caamsaa keessa baasne waliin waan wal arguun qabu. Gabaasni yeroos baasne ammallee jira. Gabaasa sanaan bu'aan qorannoo argamee fi yaada furmaataa keenye ammallee marsariitii keenyarra jira. Miidiyaaleen biyya keessaa haala kanaan gabaasuun isaanii sirrii miti. Gabaasa sana waliin wanti wal arguun jiru. Oduu sattaanutti wayitan darbu, guyyaa kaleessaa dhukkubsachuun Jawaar Mahammad himamuu hordofuun hiriira nagaa magaalota Oromiyaa adda addaa keessatti bahame irratti namootni humnoota nageenyaa mootummaatiin ajjeefamuu jiraattonni BBCtti himaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa ajjeechaaf badii dhaqqabeef humnoota biyya alaa ta'anii Oromiyaa jeequu barbaadu jedhe gaafatamtoota taasiseera. Shaashamannee irraa haa eegallu. Guyyaa kaleessaa ganda 01 maskiida Haamiltan jedhamutti namni tokko na biratti ajjeefamee ka jettu shamarreen jiraattuu magaalaa Shaashamannee taate haala ture akkasiin nutti himti. Jawaarii akka hidhamee hidhaa keessa dararamaa jiruu fi akka dhibeensa qunnameeru dhageenye, sagalee isaaf ta'uudhaaf hiriira bahuudhaaf bahaa turre nuti. Akkuma uummanni manaa bahee u'uu, sagalee iyyicha keenna dhageessisuu fi dhukaasa nu bira banuun takkuma akka malee nu dhukaasan. Mucaan maadhaa gad jedhee osoma seenaa dugda dhahame, numa bira kufe. Duubarraan dhahanii, fuuldurarraan bahe xiyyiitiin. Yeroo san du'e daqiiqama 5. Dhakaa namni waan bira sibiilaa mitiyyuu, dhakaa namni takka harkaa qabu hin jiru. Harka qullaa gadi yaa'e namni. Mootummaan haa sagaleen nu dhagahuudhaaf hacuucamnee jira, hacuucaa keessaa bahuudhaaf iyyataa ture. Akka shamarreen kun jettutti lakkoofsi namoota rasaasaan dhahamanii 10 oli. Gama kaaniin Harargee Bahaa magaalaa Awwadaayitti guyyaa kaleessaa namni lama, har'a ammoo namni tokko ajjeefamuu jiraataan magaalattii tokko BBCtti himeera. Kaleessa gisee sa'aatii 6 kana booda namni egaa Jawaar dhukkubsachuu dhagee booda namni namuu bakka jiru dhaadannoo dhageessisaa, uummanni kallattii afraniinuu isaanii karaa ba'uu jiru. Karaa ittiin baasan jechuudhaan raayyaan ittisa biyyaatii fi humni addaa Oromiyaa kallattiidhaan dhukaasa uummata rabbanii jechuudha. Gara nama 10 olii dha'ee jechuu rasaan isaanii sun kallattiidhaan namni lama kaa'ee jira jechuu akkasuma. Kanan ofii ijaan ijaan argee warreen na bira dhahaman jechuu jarri kun. Har'a sa'aatii 4 irraa jalqabee hiriirri kallattii nuti jirru osoo deemaa jiranuu ganda Bashiir keessan kallattiidhaan dhukaasa roobsanii namoota nam tokko ka na biratti dhahanii du'ee jira, nama Rashiid Amiin Ahmad Haji jedhamu. Tokko hin jiru amma, makiinan takka karaarra hin jirtu, daldalli dhaabbate, dukkaanni cufaa, karaan hundi cufaa, makiinan takka hin deemtu ba'aa fi dhiyattis amma wadaa keessa tokkoon qaxxaamuru. Hiriira mormii fi uggura geejjibaa qeerroon labse jechuun waamicha rogeeyyiin marsaalee hawaasaa irratti taasisan hordofuun hiriira bahuuf wayita yaalanitti magaalota godinaalee Harargee lamaan, Harariif Ciroo keessatti har'i namoonni ajjeefamuu jiraattonni bilbilaan nutti himaniiru. Jalqabaa mormii uummataatu tukkee, mormiin uummataa kun jalqabee jennaan, mormiin kaayyoon isaadhaa hidhamtoonni hidhaman hidhaadhaa ba'anii, kalammeessaadha, ammas mootummaan kun karaa marii nagaatti deebi'uu qabaa yaada ijoo irratti uummanni dhiibbaa gochuudhaaf hiriira nagaatii fi lagannaa karaa nagaatiin geggeessuudhaaf murteeffatee jechuudha. Yeroo kanatti waraanni mootummaa naannoo Oromiyaa gabba'uudhaan ijoollee nagayaa irratti dhukaasa raabsuudhaan waliigala naannoo hospitaala, amma hospitaala Yuunivarsiitii Haramayaa kan magaalaa Harar keessa jiru, namoota naannoo nama 31 olii fi achirratti jiru. Haga ammaatti hagaan odeeffannoo harkaa qabutti nama lama kan araddoota baadiyyaa naannoo Hararii irraa kan du'anii. Ciroo qofatti guyyaa har'aa namoonni 24 rasaasaan dhawamanii gara hospitaala Ciroo geeffamuu fi namoonni lama ajjeefamuu meedikaal direektarri hospitaalichaa Dr. Saadaam Alwaan nuuf mirkaneessaniiru. Namni lama lubbuun baatee jirti. Kunneen kan hafan yaalarra jiran. Walumaa galatti nama 24 kan hospitaala keenya dhufe. Waa'ee namoota bakkee adda addaatti ajjeefamanii akkasumas hiriira mormii fi uggura geejjibaa Oromiyaa keessatti har'arraa eegalee labsame ilaalchisee dubbii himaa mootummaa naannoo Oromiyaa kataan obbo Geetaachoo Baalchaa bilbilaan dubbiseen ture. Magaalaa Shaashamannee irraa baay'ee odeeffannoo guddaan qabu. Naannoo magaalaa Dodolaa fi Asaasaa naannoo kana irratti mallattoon akkasii tureera. Naannoo Awwadaayittis mallattoon karaa cufuuf yaaliin akkasii gochuun tureera. Garuu yaaliin sun yaalii irra darbee gara gochaatti hin geeddaramne bakka kamittuu. Garuu kan nuti dubbisne, ana ofii kootii kan hin dubbise, fakkeenyaaf magaalaa Shaashamanneetti kaleessa karaa cufuu wajjin iyyuu kan wal qabatu miti, Jawaar dhukkubsachuusaa dhageenyeetu gaafa karaatti ba'uuf jennu, sagalee keenya karaa nagaa dhageessifachuuf gaafa jennu, humni nageenyaa nutti dhukaasee namoonni du'aniiru, namoota du'an illee maqaa waamanii kana nutti himu. Gabaasa akkasii qabdu isin, obbo Geetaachoo? Akka mootummaatti kan odeeffannoo amma jettu kana hin qabu. Namni biyya kanatti seera fuulduratti qixxeedha. Namni seeraan gaafatamuun isarra jiraatu yoo jiraate seeraan gaafatama. Mirgi nama kamiiyyuu immoo seera gidduutti eegamuutu isarra jiraata. Ofiin bulummaan naannoo kana keessatti akka babal'atuuf haalli mijatu hin jiru. Wanti isa fakkaatan mallattoon akkasii immoo akkuma kaasise jira. Abbaan barbaade lafa barbaade ka'ee sagalee dhageessifachuuf hin deemu. Biyyi kun biyya seeraan bultu. Yoo sagalee dhageessifachuu barbaada ta'e qaama mootummaa seerri hiriirri nagaatti eeyyama kennamutu jira. Isa gaafatee deemuutu irra jiraata. Kanaachi abbaa dhumti arge bakka barbaade taa'ee waamicha hokkaraa waamee, waamicha daandii cufuu waamee, waamicha gabaa lagannaa waamee guutummaa guutuutti hojiirra oolchuudhaaf ammaan booda balballi banamaa miti. Karaa kanaan deemuu hin dandeenyu. Garuu yoo heeyyama otoo hin gaafatiin namni tokko cal jedheetuma hiriira baha ta'ee rasaasaan rukutamuun sirriidhaa hin jedhe, kaleessa hiriira baanee jennaan rukutamnee jedhan. Hokkara ba'anii daandii cufuuf warri ba'ee, namni daandii yeroo cufu, namni yeroo daandii irratti daandii kadhatamee irratti ijaarame abiddatti naqee gubu, caasaan nageenyaa nageenya kabachiisuuf tarkaanfii naannoo sanatti inni fudhatu waan humna sanaa wajjin wal fakkaatu ta'uutu isarra jira. Yoomu seexannu nama keessa taa'ee yoo ta'e aduu kan jedhu hin qabu. Namni duutti namanu. Garuu kan ajjeesu eenyu, akka du'u kan haala mijeessu eenyu, waamicha badiinsaa kan waamu eenyu, du'e ajjeese miti gaafatamuu kan qabu, akka du'uuf akka ajjeesuuf waamicha kan godhaa eenyu. Dhugaatti quuqama kanaa qabdan, miidiyaa bilisaa taatan kana dabarsaa uummataaf. Eenyu kan ajjeesuuf waamu, eenyu kan ajjeechaatti waamu, nama meeshaa qabatee jirutti yeroo inni dhagaa guuree itti yaa'ee mancaadhaan reebuuf itti deemu fa'aa godhu. Akkamitti of akka mootummaa naannoo Oromiyaatti wanti nuyi qabnu eenyuyyuu wanti du'aaf nama ga'u hin jiru amma, wanti ajjeechaaf nama ga'u hin jiru, wanti okkaraaf nama ga'u hin jiru. Yoo waan qabnu qabaanne immoo nagaa karaa nagaatiin walitti baanee wal gaafannee deebii haa argannudha ejjennoo mootummaa naannoo Oromiyaa qaba. Karaan nagaa jedhamu kun hagam banaadha, obbo Geetaachoo? Amma namni karaa nagaa karaa kamiin gaaffii isaa ibsachuu kan danda'u? Karaan nagaa banaadha laa bakkala. Karaan nagaa banaadha. Gaafa karaa nagaa barreessanii ina gaaffii akkasii qabna, komee akkasii qabna, komee keenya kana guyyaa akkasii baanee iddoo kana kaanee iddoo kana geenyee dhageessifna, poolisiin eegsisu jedhee namni gaafatu mirga akkasii, mirgi akkasii jira. Yeroo kana gaafachuurra hundumtuu mootummaa ta'eetu bakkuma taa'ee har'a kana godhi, har'a karaa cufi, har'a gabaa lagadhu, har'a tiraanspoortii cufi jedhee ergaa inni dabarsu fudhataman qabu. Gaaffiin kooti inni dhuma guyyoota lamaan kana haali kaleessaaf har'a lakkoofsa namoota du'anii yookiin kan miidhamanii wal qabatee wanti ragaan isin bira ga'ee jira? Namni lubbuun miidhame walitti bu'iinsa kana, walitti bu'iinsi uumame kaleessuma yeroo murtaa'e, daqiiqaa murtaa'e keessatti waan ta'edha kanan odeeffannoo qabu. Walitti bu'iinsi uumamuu nan qabaa, garuu walitti bu'iinsa uumame sanaan miidhaa qabeenyarra ga'ee, lubbuu namaarra ga'ee akka qulqulleessanii nuuf erganii fi caasaa sadarkaan jiruun kennineerra. Gidduutti immoo oduuleen gaggabaabsee isinitti hima. Itoophiyaatti namoonni haaraa 1386 COVID-19 qabamuun 28 ammoo lubbuu dhaban. Sa'aatii 24 darban keessa namoonni 414 kan dandamatan yoo ta'u, lakkoofsi waliigalaa namoota vaayirasichaan qabamanii 32,000 ta'eera. Oduu amma nu gaheen pirezidaantiin Maalii Ibraahim Abubakar Keetaa to'annoo loltootaa jala akka jiran gabaafamaa jira. Loltoonni biyyattii mootummaa irratti fonqolcha gaggeessaa jiran mana pirezidaantichaa magaalaa guddittii Baamaakoo keessatti argamu to'annoo isaanii jala oolchanii jiru. Mootummaan Itilii Tuniiziyaan daangaa galaanarra akka jabeessituu fi godaantota bidiruudhaan galaana qaxxaamuran akka dhaabduuf doolaara miiliyoona 13 kennite. Ministeerri Haajaa Alaa biyyattis biyyi isaanii godaantota seeraan alaa dhufaniif kana booda bakka hin qabdu jedhaniiru. Oduuleen isaan kanneen. Ka xumuraatti wayita ceenu, ministirri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmed qondaaltota 10 haaraa muuduun kaan ammoo aangoorraa kaasaniiru. Ministirri raayyaa ittisa biyyaa akka turan obbo Lammaa Magarsaa achii ka'uun Dr. Qana'aa Yaadataan bakka bu'anii jiru. Bakka Kantiibaa itti aanaa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaa ammoo aadde Adaanech Abeebee muudamanii jiru. Muudamaa fi aangoo irraa ka'uu har'aa ilaalchisee Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa seeraa akka ta'an gargaaraa Piroofeesara Jeetuu Iddoosaa dubbisneerra. Akkamiin ilaaltanii gaaffii jedhu deebisuudhaan eegalu. Seenaa Itoophiyaa keessatti namoota aangoo jijjiiruudhaan shuumshiratii isa jennu kanaatiin, I think, isa duraanatti fakkaata. Baay'inaanii yeroo yerootiin waggaa 2 kana keessatti akkasitti jijjiirama akkasii gochuun, namoonni bakka isaaniif kenname bakka aangoo hojii sana hojjechuu hin dandeenye moo namoota biraatu bakka sana barbaadaa kan jedhu akkuma jedhutti ta'ee, muddama amma jiru faana kan wal qabatudha moo miti, gaaffii uummataa deebisuu faana wal qabata moo wal qabataa miti kan jedhu, kanaan dura fakkeenyaaf waajjirri abbaan alangaa waliigalaa namni irra ture, biiroon kun biiroo sadaffaa ta'uusaa kan agarsiisu, institutional instabilityn akka hin jiraanne kan agarsiisudha jechuu hin dandeenya malee, gaaffii uummataa si'aayina hojii faana wal qabatee bakka sana namni hojjechuu malu namni biraan bakka bu'uu qaba yaada jedhuun wanta fakkaatu miti. Osoo sila akkas ta'ee, kantiibaan magaalaa Finfinnee kan turan hojiiwwan seenaa kantiibummaa magaalaa Finfinnee keessatti fudhatama naannoo sanatti argatanirraa ka'uudhaan bakka sanaa kaasuun barbaachisaa akka hin turre hubachuun ni danda'ama jechuudha. Mee waa'ee aangoorraa ka'uu obbo Lammaa Magarsaa haasofnuuti. Aangoorraan ka'uun isaanii kan obbo Lammaa jechuudha. Siyaasa Oromoo yookaan immoo kan biyya kanaa irratti hiikaa akkamii qaba jettanii yaaddu? Baay'een keenya, anaa dabalatee iyyuu, team Lammaa sana baay'ee deeggarree, baay'ee jijjiirama biyya kana keessatti fiduu ni danda'u jennee yaadnee karaa baay'eetiin deeggaraa kan turredha. Haa ta'u malee, jijjiirama paartiin badhaadhinaa yookaan immoo biltsiginnaa godheen paartiin biyyoolessaa akka biyyoolessaatti ADWUI bakka bu'u yeroo dhaabbatu, gaaffiin ofiin of bulchuu, paartiin naannoo sanatti itti gaafatamummaa fudhatu, rakkoowwan mootummaanis uumu haa ta'u, rakkoowwan namni biraa uumuuf itti gaafatamummaa paartiin fudhatu, akka naannoo sanatti sirna federaalizimii keessatti institutionii ofiin of bulchuu kan jedhu suni diigamuun isaa, obbo Lammaa Magarsaan illee paartiin kun sa'aatii kanatti akkasitti hundaa'uun isaa rakkoo amma jiru kana nuuf furuu hin danda'u. Gaaffii uummanni Oromoo tokko lama jedhee nutti lakkaa'ee nutti kenne hojiirra oolchuuf nu rakkisaa yaada jedhu kaasaniitu kan isaanii qeeqaa turanii. Kanaaf obbo Lammaan achirraa ka'uun isaanii akkuma beekamu gaa, yeroo paartiin badhaadhinaa akka paartiitti biyya yeroo galmaahu wanti hubanne tokko, namoonni achi keessa turan yoo fudhachuu barbaadanii achumaan turu, lakki fudhannu yoo jedhan immoo paartii sana gadhiisanii akka independent ta'anitti deemuu ni danda'u jedhu seera isaanirra jira. Kanaaf egaa obbo Lammaan sana ammaaraacii sana filatanii erga yaada ideoloojii badhaadhinaa hin Religion cannot divide it. We stand united. Religion cannot divide it. We stand united. Religion cannot divide it. We stand united. Religion cannot divide. Religion. We stand united. Religion cannot divide. We stand united for Oromo lives. Divide cannot. Buy it. Yeah. Break it up. You guys, can we please get a line behind the flag? Don't make it long, okay? Religion cannot divide it. We stand united, Jeddah. Oh, we need to fix the line, please. Hayya, magara kitte as deebi'a, gara fura kitte as nu deebi'a, please. Everyone on the sidewalk, please be behind the banner. We need to look like one, please. If you're on the side, behind the banner. No one should be in front of this banner. You guys, we can still move to the left. We can still move. Come on, move a little to the. Please, sidewalk irraa gara karaa deebi'a. Karaa qixxee nu deebi'a. Sidewalk irra, please. Please, organize haa taanu. Let's keep going. Okay, we're Oromo jirtu. Jirra. Jirtu. Jirra. Eessa jirra? Oromo waliin jirra. Oromiyaa waliin jirra. Asis jirra. Jirra. Oromo jirtu. Jirra. Down, down, Abiy. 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 Down, down. No peace. No peace. No peace. No justice. No peace. No justice. No peace. No justice. No peace. No justice in Ethiopia. No peace in Ethiopia. No justice. No justice in Oromia. No peace in Ethiopia. No justice in Oromia. No peace in Ethiopia. Louder like you mean it. No justice in Oromia. No peace in Ethiopia. No justice in Oromia. No peace in Ethiopia. Jirtu. Jirra. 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 No justice. No peace. No justice. No peace. No justice. No peace. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. Abiy must go. Abiy must go. Abiy must go. Abiy must go. We had enough. We had enough. We had enough. We had enough. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. No justice. No peace. No justice. No peace. No justice. No peace. No peace. No. No justice. No peace. Abiy must go. Abiy must go. We say no more. We say no more. We had enough. We had enough. Ethiopian Prime Minister. Ethiopian Prime Minister. Shame on you. Shame on you. Ethiopian Prime Minister. Ethiopian Prime Minister. Shame on you. Shame on you. No justice. No peace. No justice. No peace. We need justice. We need justice. We need peace. We need peace. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. Abiy must go. Abiy must go. Abiy must go. Abiy must go. We had enough. We had enough. We march for justice. We march for justice. We march for peace. We march for peace. We march for freedom. We march for freedom. We march for innocent life. We march for innocent lives. We march for Oromo life. We march for Oromo lives. Oromo lives matter. Oromo lives matter. Oromo lives matter. Oromo lives matter. Innocent lives matter. Innocent lives matter. We say no more. We say no more. We say no more. We say no more. We had enough. We had enough. No justice. No peace. No justice. No peace. No justice in Oromia. No peace in Ethiopia. No justice in Oromia. Huh? No peace in Ethiopia. No justice in Oromia. No justice in Ethiopia. Jirtu Oromo. Jirra. Jirtu Qeerroo. Jirra. Jirtu Qarree. Jirra. Jirtu Qeerroo. Jirtu Jirra. Qarree. Jirtu. Jirra. Eessa jirtu? Jirra. Eessa jirtu? Eessa jirtu?